Jedhen Ashitin jooftan hafe. Jedhen nokko wallahi Ashitti. Wallahi baga harargeerum tentala. Intala Jedhen kana harargeerum nu boosite. Gurbaa kana waraabuu hin barbaanneen ture garuu bakka dhugaan jirtu dubbadha. Maal jedhe gurbaan kun jechuudha. Ibsishaan Ashitti Utelati waame ani maakii fidee hin dhufu ati immoo Hamzaa fidee hin dhufini jennaani Ashittiin koomentiidhaan lakki ani jaarsa kiyya fidadheen dhufa yoon si dubbisuu barbaade jaarsa kiyya dhiisee hin dhufu jetteeni koomentii barreessitee fi koomentii feesbuukii jalatti wal lolaa jiru jedhe. Ibsishaan gonkumaayyuu jechuudha Ashittiidhaan maakii dhiiseen dhufaa ati intala ganda kootiiti intala biyya kootiiti intala naannoo kootiiti maakii dhiiseen dhufaati qofaa kee jaarsa kee fidii kottuu hin jedhuun kan kana jedhee barreesse kan kana ijoollee kana walitti naquudhaaf kana godhe warroota maqaa Ibsishaatiin feek akkaawuntii banatee jiru jechuudha. Feek akkaawuntii tiktookittiin banatanii jiru, yuutuubiittiin banatanii jiru, feesbuukittiin banatanii jiru jechuudha maqaa Ibsishaatiin. Viidiyoo isaa akka inni poosti godhee gadi buuseen achi jalaasaa viidiyoo isaa gadi buufatanii feesbuuka isaa tiktookii irratti fe'atanii Ibsishaa of fakkeessanii deemuu jechuudha. Jara kanatu akka Hamzaan gidduu kana hin beektu. Hamzaan waa inni feesbuukii irratti gochaa jiru. Dheengaddaa viidiyoo warri baalee jechuudha. Maakiidhaaf Ibsishaadha gimjaa yookaanis immoo waamicha godhanii fi Utelatti nyaata aadaa biyya isaanii affeeran sana Hamzaan borumtii isaa bulee maal godha nyaata aadaa Ashittiidha warri harargee qopheessaniif sana editingii godhee fideetu nuti har'allee kanuma nyaachaa jirraa jedhee qeeqaanii irratti barreessee poost godhe. Yeroo baay'ee viidiyoo maakii poost godhaa akkasumas immoo footoo maakii poost godhaa footoo Ibsishaa poost godhaa. Baqa faallaa isaanii deema qinee sanarraan iyyuu immoo footoo isaanii viidiyoo isaanii haga fayyadamu qaamaan naqee mucaan kun mucaa biyya isaatiiti maakiin mucaa harargeeti Hamzaan harargeedha sanarraan iyyuu immoo darbanii soddaadha innillee baaleedhaa fuudhe Ashittii mucaan kun soddaadha walii soddaan wal qeequu moo wal bira dhufanii nagaa buusanii jaalala buusanii walii wajjin nyaatanii walii wajjin dhuganii mucaa kana gammachiisanii yoo biyya dhufetti deebi'ee maaliif qeequun barbaachise Hamzaan kun ati nama guddaadha nama xiqqaa miti ati ijoollee miti namni waan guddaa sirraa barata jennaan gad deebitee ijoollee kana qeexxaa jechuudha maakiini kutaa harargee miti kutaa Oromoo hundaatti haga Wallagga gooda sana ga'utti nu boonsitee jirti jechuudha. Maqaa nutti goote. Maqaa shamarranii biyya alaa jirtu, maqaa shamarranii dalagaadhaaf biyyaa baatee akka hin taanetti isheen kaan utuu ni kaan hidhatin biyya kanatti baala gooftee isheen kaan immoo ni kaayii akkuma hin ta'etti birrii 1,000 riyaala suudii 1,000 erganii ni kaa hidhatanii mucaa dhalanii haadhaa fi abbaatti ergu. Inni kaan immoo mucaa baateetu dalagaa. Maakiinis of jijjiiruudhaafitu biyyarraa baate biyya Kaayiroo keessa. Garuu jechuun shamarran keessaa tokkoffaa taate aandanyaa taate qophaa isheetti mana kiraayii fudhattee jechuudha. Mana kiraayii kaffalattee akka durba manaatti baatee galti jechuudha. Akkuma nuti arginu liiviirra oolti. Halkanii guyyaa liiviirra teessi. Dhiirri dhufeetti naasa'u namni tokko dhufeetti hin dubbatu. Yoo argitan liivii marratti taphattii jechuudha. Durba mana seeraan baati seeraan galti. Kanattiin ittiyyuu kabaja argattee kabaja ishee eeggattee ulfina ishee eeggattee mucaa bareedaa kana argattee jechuudha. Kuni maqaa keessan isin toshite moo akka biyyaa ulfooftee akka hin taanetti itti kolfaa mucaa biyya gashuu dhiiste deesse akka barbaadde taate akka barbaadde utaaltee jiraatte mucaa deessee biyya isin gashuu dhiiste. Kana barbaaddanii Oromoon keenya silaayyuu kabajan jaallatu salphina jaallata salphina fedha. Akka intalli abaluu salphattu fedha. Akka intalli abaluu bakka guddaa geessu hin fedhu. Intalli abaluu deessee mucaa gashite isa jedhamu kana fedha. Intalli abaluu kabajaan heerumte makiinaan manaan fuudhe waan akkasii godhate biyya kanaatii dhufee fuudhe kan jedhamu isin inaafsisa. Maaliif isin godhachuu hin dandeenye ka? Waan maakiin godhatte godhachuu hin dandeenye waan ta'eef inaaftuu jechuudha. Silaa jechuun maakiin isin gammachiiste nu boonsite malee warri sammuu qabu yookaanis immoo gadi xiinxalee yaadee ilaalu jechuudha. Mucayyoon kun akka addunyaatti kabajaan heerumtee jechuudha. Kabajaan akka miidiyaa kanarratti namoota gurguddaa warroota nutillee maal gatii qabnaayyuu nuti maaltu dhagaa miti namoota gurguddaatu footoo isaatii fi footoo maakii poost godhe.
peejii isaa irratti argitanii jirtu. Miidiyaa isaa irratti poost godhe irraa dubbatee jechuudha. Kanaaf ijoolleen kun waan kabajaan wal fuudhaniif itti naaftaniitu isa kaleessa darbee dubbachaa jirtu jechuudha. Ani amma mucaa kanatu na arseenaan footoo Hamzaatii fi an Hamzaas nan jaalladha. Ashitti illee nan jaalladha. Hunda isaaniiyyuu nan jaalladha. Naman jibbu tokkoyyuu hin qabu jechuudha. Kaleessa dheengadda maakiin waan gaarii hojjechaa turte. Hamzaadhaa fi Ashittiidhaa fi maakii wal bukkeen qabuun keessanii anaaf naaf hin taane. Kaleessa dheengaddaa Ashittii namni mana isheeyyuu mana Ashittii namni gastii irra seensisee naasofsiisuun beektu miti. Ashittii eessatti hin bare beektuan raachee biratti hin bare. Mana raachee seenteetu Ashittiin dhugaa walitti muwayya dhugaan dubbadhaani. Mana raachee seentee saniin booddee mana raacheeti ijoolleen buusidhan. Raacheen waa'ee isheen beeku, iccitii isheen beeku. Mucaan kun waa'ee maalii haasofti duraanii waa'ee walquunnamtii saalaa haasofti. Ashittiin waggaa 3 waggaa 4 dura waa'ee walquunnamtii saalaa haasofti jechuun. Isa rabbiin amma qajeelche rabbiin egaa guyyaa eega malee nama qajeelche sinumayyuu jechuudha. Akkas haasofti buusi baalageedhaa raacheedhaan. Raacheen kee gadi buuse saniin booddee indee mucaan kun on bareeddi nagaa dubbachaa jirti. Maaliif mucaa kana gadi buusanii dheetanii fooloo godhee dhaqee hordofee ilaali. Dhugumattu gaafan ilaalu mucayyoon akka wayii tokko godhatti. Isa amma rabbiin Hamzaatti qabee Hamzaa nama mala qabutti qabee qajeelche jechuudha. Ergii Hamzaatti haasofteetu ergii Hamzaatti heerumteetu qajeelte Ashittiin. Maaliin beekna walumaan beekna warri beektanii koomentii jalatti barreessaa. Dhugaa rabbii ani dhugaa dubbadha. Ana fakkeessaan ani naman jaalladha. Dhugaa onnee kiyyaarraan nama jaalladha. Ammallee isheeyyuu nan jaalladha. Maaf rabbi qajeelchee jira waan ta'eef akka kaleessa dheengaddaa hin jirtu waan ta'eef Ashittiin amma qajeeltee jirti maashaallah tabaarakallaa. Maakiin immoo akkuma argitanii takkaa waan badii namni namoota gurguddaa bira seenti. Jaarsolii bira seenti. Sheekolii bira seenteetu yoo gargaarsa ta'e yoo waa mari'achuu ta'e maakiin eessa jirti? Maakii fidaa jedhanii dubbatu. Mucaa xiqqoo dabara. Daa'ima kana jechuudha. Sammuunsee waan guddaa ta'eef sheekolii biratti argamti. Gargaarsa keessatti argamti. Waan hundumaa irratti argamti. Dhugaa rabbii. Kanatti onneen kiyyallee anaan na jaallatee namni ishee tuqu amma miidiyaa kanarraa ishee arrabsanii gabaabina kanaa ishee arrabsanii maakiin gabaabduu miti bara. Maakiin dheertuudha bara. Ibsishaatu marra dheeraadhaafitu isinitti fakkaate. Wallahi maakiin namni maakiin gadi baay'eetu jira bara. Maakiin sheeppiinsi eegamaa achi baxamtuu miti. Bakka qirsi bareedduma kana uume. Dhugaa rabbii gabaabduudha. Ibsishaatu marra dheeraadha. Wallahi mee reediifaa bukkeetti ilaalaa. Mee reediifaa xiqqoo gaggabaaboodhaa san asiliifaa kana biratti akkasumas hammeenni abdiifaa kana biratti dheertuudha maakiin ibsishaatu marra dheeraadha maashaallah tabaarakallaa. Ibsishaa keenyatu marra dheeraadha malee maakiin dheertuudha gabaabduun jedhamtu bara. Kan ammaa sobanii inaaffaadhaa fi maakii akkana maakii akka dadanii qalbiisee tuqanii mucayyoo miidiyaarra balleessuuf ka'anii jechuudha. Mucayyoon kaayyoo fi karoora qabdii sammullee qabdii nama miidiyaarra baduu miti. Kotu irraa gabbuutanii jireenya mataa ishee jiraatte natti tola jechuudha. Maaliif jireenya namaa kan keessan hin qajeelfanne kan namaa qajeelchuuf hin fiigina. Dura kan keessan qajeelchatanii kaataniitu kan namaallee utuu qajeelchisanii bareedaadha. Kanaafiyyuu isaanii har'as boris waliif ta'aniiru otoo ta'uufi baate birrii amma kanatti dhangalaasee mana warraa naqu birrii amma kanatti baasee mana warraa dhaqee hin fuudhu jechuudha Ibsishaan. Kanaafiyyuu jennaani har'as boris nuti maakii fi Ibsishaa walitti jaallannaa jechuudha. Amma warra akkanumaan of kukkutee waan hin taane haasa'u kuni inaaffaadha malee waan biraa miti jechuudha. Hamzaa ati immoo nama guddaadha, nama kabaja qabudha. Sichi nama abbaa ilmaaniif deemaa jirudha. Waan hin taane poostiin godhin viidiyoo mataa keessanii hojjedhaa. Viidiyoo mucaa kanaa fuutee yuutuubii kee irratti maxxansin. Viidiyoo mucaa kanaa fuutee footoo ishee olii gaditti hin deemi. Ati nama guddaa Ashittiin jirti miti piraankii adda addaa hojjedhaa. Viidiyoo adda addaa hojjedhaa. Mana teessu hojiin qabdani. Maal ta'a ofii keessanii diraamaa adda addaa hojjettanii uummata biratti beekamta. Maaliif namaan iyyuu beekamtu? Dhugaa rabbii nuti warra mana madaamii keessa jirru waan isaan jaallannu jaalala isaaniif qabnu ibsachaa jirraa jechuudha. Kan nuti ijoollee kana waraabnu. Ammatu biyya jiraanne ammatu firii arganne viidiyoo mataa keenyaa iyyuu hojjechuu hin dandeenyu. Garuu waan jaallannuuf isaan waraabnu. Ati immoo qeeqaa ishee inaafaa viidiyoo ishee waraabdee itti fayyadamtaa jechuudha. Kanaaf viidiyoo mataa keetii hojjedhuun siin jedha. Dheengaddas dubbii wayii balleessitee turte yuutuubii kee irratti dubbii cimaa wayii balleessitee baxabbaxxee viidiyoon sun riippoortii irratti ta'e badinan beekaa. Walla ilaalla waan ta'eef sirriitti hordofa. Riippoortii irratti ta'e jalaa bade dubbii cimaa wayii balleessee dhugaa rabbii riippoortii irraa ta'e jechuudha. Viidiyoon suni
tokko hin dubbanne dhugaa rabbi namni afuura raafuu baafata afuura raafuu gabbayee illee hin baafannee jechuudha. Callisee makkaatti shagatee dhiise kanaaf otoo of kabachiistee namillee si kabaje bareedaadha dhugaa rabbi.